أتم جرتو داوتو تافي دقيفة توتا كينيا تلفزيون إثيوبيا هر داوتا بجي كود أجا باركود أسجل سادة تمي سادير راجل كبه ساجتا كوكاسي هم ملماتي سغنتا أفان أوروموتين جل كبوسا غمتشوسا سني إبسا بغا غمدن جتشو دان وغا سدومي سادي هر دا يرو تلفزيون إثيوبيا كو بينا فان أورومو جل كبو غلطة واقعيو إيجا كون وغا سدومي سادي درا Ega kabajan tu sudah waktu terkini haramo. Channelin ETV Afan Oromo undau sa sababi fachudani gazdesa fi barisa isaya sordofa yerosana nama shangaz esu tajran kisa tokoturani yerosana akana jadani dikani sambanani haramo ETV channeli sa ati didemi afur Afan Oromo dani tamsasa egalusa ayanasa irajra kanaf kesuma adagoni gazdesa barisa isaya sordofa afirani tijra ega waga sodomi sadidur haloni turo malfakatu mudan no buat bayi isan dah bersen wan bayi sinif kau tu simba kerjatan itu drawca nufana tu rajenna saat aku beksistan yerosan harus ada demi afur beks saja mal je turisin. Ega kunich aromu dah gergar sewa kayu ti kapso mata aromu ti si televisi ni Ethiopia afana maratin thamsasa seganta ega jalan kami wagari demi jah farat wagari demi jah barakun asagel Shantami Torbada, televisi itu yang akan dijual kami. Hamba saat itu jahat niu, saat itu kurang lepas. Hamba saat itu jahat. Warga di demi jah pasarati niu macam rakan argan nesa itu ko, kan gemudan ni umat orang mubai gemude. Yo jual kawat ITV tiba ni, akam jurtu dawat tu takenya, gafjatan. Mirisodan juru tuh hilah ta. Tari gumasa nak kisah tu je curian dia tu. Radio rajin kau berani netfakat. Televisi ni rata mirisodan juru tuh nasunin juru tuh hilah ta kan tu. In sodan tu, cun mal netfakat ya gazet sunni radio dan sero dapat sini. Yo sodat ni segelin nama vibrate gua romma yo sodat ya cun. Televisi ni thini mo yero jual kau nu gamat cula matu nanti agama. Toko Ummati orang mau, wajar aja bodi cerahkan harga cusa. Kalau mirga sahati, kalau mirga sana abai tu re, yerojal kami sana, pada asasi ma, Samuel Abar Alubur Anjuru, pada Rama Ahmad Johannes Wako Taneti, pada asan yero sana David B, jal kami juma tu tu re, afur Taneti kan itu fufne, hamba nukat aramaniti. Ega baik korma tak baik kes dabar. Ya ramai jual kawatif. Egal taniu, oduni kan amma jadami untuk tu odu jadi afan orang mautin. Odu macam jece jadi bukan niu. Eni tu moga saya rosan. Odu jecun ya zena cuda. Sana zena ada ni berre sofana maratini. Afan orang mautin mo odu dah ikisas. Yero berrefamu, akam makana kapshinin berrefamu kun komputeran ini nama digitali ramai ama. Yero sana gabate gurra cara ti berrefama. Choki dah. Odu jadi ti berrefama. Odu kan jadi berrefamu muku be sabat ini. Odu jadi arf manu kube lama dah. Choki dah berrefama, gabate gurra cara ti satu fura thama. Sana bodi yero karar demnu biasa dah yero sana mana aku pesa bagalah finfinne itu re yero cerah dem karar itu nuri bisu odu nunjuk makan kenyai odu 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 rane gal tangga sajel kawa odu dah andu amit nembek sese Samuel odu dubise itanse bokuma ada maksa umicbar resa Abad demokrasi mahu mata orang mu, ibsa gazet itu taraf kenan. Dari jal kamne, kuta lemat tirre. Jecuni saat itu kuat tevi, saat ini jecuni ke saat itu kesati odunjra, ibsi sunjra, gidut timo serbi fajra kanumawa. Jal kabadura tiga fatamani kajelce nama kajelce televisi Ethiopia. Boleh guru muterai rojal kamu,
boleh juru gurmu alamutolasan Ramadani alamutolasan akan ini kajel famenu kenu kanagoda akajeda kamera kan lala yerodu betani yerodu bistani oljeda muzikan fa acukis ajaran nuimbenu sur segale kutasana kisa alamutu beka listi sana kisati filah alamun mu afan oromo seperti indandau seperti dalam tegur dete bantu evi mana nailalah maljara wanto konjeru kuni kun serba jalalati kun serba biyati wanta dergi lelusmiti wanta dergi jejusmiti kuni kuni serba lah wanto kun sedati ni jenne ketin serba ta ceran kambuzunesh bakale kana libra kani wara durturani chike sate kani draje zamadufa ya kumba kumba بتوركو هفتامو تبجي سارجي بتوركو نسارجي سربك ابو ساني اجر فكري دا سان سان جرا ترى تلاونغا سي مو قبا نسي كاني وغات توكو نيزن نسي با انك سي فدا تلاونين Gabi fakana niti sana sana kana gune bode member body saya nunjada alamun wara walistota kaseti basan wara maneti teatra agar fikri jafa kesekanjiran ras teatri fa kesekanjiran dari umfa ras teatri fa keseturan. Sani ni berbaca bayi amane fatahir gudina share gane. Shagger be all kerana disuka be mana fikiran tu kujara shagger kan jalamu, acit tu orang amne bo legasa abdi masing ko sanitin, sana kan jal kawati, jal kau dulu kau orang amne mu dagma kuni, ini walta jirat serbem dekuk, khasiti dani nak, ini orang be amma gafa studio, mai mengira orang amne tapi seduba kenye, yero serbu abba teh tikan serbu, insa cowu. Ragadu cukoti dan si, na amma bode tuar abajuru alamunin abses, wara krusat abses, malen nan, isayas malikuni nama tulalam, maini malis cuketi, gogemu abateti agar dapurai da, mera kiti, ati tegersisi tena asa cula anjir, galaitan maka maini dagi mati, amma nama timulat tami. Namun si si lala me segelengke berida dah, walis wedung ke baik berida dah, lah masa cuci itu ya kerja itu raga dia, tu kecik cewek kau tu internet entegar sih sejak, worry se alamu jenjiran worry light mani worry masawan di worry mayung kolfanika baka. Esen iya rasanya ti serba subisa kan entah ni setor tani mo? Naraga dah, entah entah tu, baru tu kagumaku. Tena garis ini dagingnya ketini amma jerar, kau di kesa, kau ti gurah cawfate, kan serba jerar.
agaknya berada mana kotu kotu ya beredu kan jero. Sana boleh si foy fachu jel kabis. Saya kasih utah di sana le. Jero sana nanti tegar si. Saya sakit orang ni, fatah beres. Tak kau mesti abisur lagar gakkan jitu. Saya cuma argan ni. Hirup agam frame mau jual leh. Fatah ada fatih. Argan cuci rende so, cijra. Agi mini sakit, agai dandana, sayur dandana. Senderro fakati na bokia barate hovarin paretu kya dana mieto. Senderro fakati na bokia barate hovarin paretu kya dana mieto. Kaitin kaseti orang bahasan, kaitin finne. Serbota kan kanan ni, walitik apa cak? Walitik apa ni? Karena walitik apa ni? Jigudda tu re. Jigudda re. Injuru kan? Nampi mome. Alamun nama maljara, malifi drama fa ke sanggashitani. Nampi in nufa. Yerondu macam mana tani orang kagutan? Sambat durafa le. Mana yero redo tu tani drama fa hujicat tu tani. Beka, naga, mesaf dah. Anik apa anjarin? Ani radio rati. Berfama drama kan ini kopi sek abai nan, marah dengan kamera nan orang abai. Amma drama gabab dosa na, dagingmu kuni amas dagingmu anu tidak ada bi. Amma mau deh bintani dagingmu masawi lisa kan lenji, shubisa studio ti lenji stand kan na, kau tu mau drama ojadu jatani. Kau tu drama ojadu jere. Nada sih kan na, radio rati si satu jatih. Amma tokomai sanar gada ni dia cundan denyu duri duri ti nu tujuh ta. Amma gubernur nama Rai Ramti banki awas ke sahujati insuransi ke sa turte kuatu ti kanak ayam dua ti tujuh dunja deh. Laman sani tu tujuh ture lama rajiwat le kanjutu da. Drama jelkap. Drama gawab dua jelkapati. Siro Venus, amu seduk mana jalan tay? Animo? Gerak aku kan atamitin bak asis tak garisisu gerak bak asani agar sisu finden dam. Malay, utuh gerak api bak asani nama tak garisisu finden dam atau eti? Why majalah laki dua orang kita gerak aku kesatii? Mahal aku mana jalan takkanwa? Oh, esa jalan kau, mata kiramu asimil laki raja jalan kau. Royat, yang kara milaki jalan kau bi, dafinga. Yang kara mata kiri jalan kau bi mu? Nanti dia rata. Ofit, karama tak kira ni juga. Rifin sama tak kira. Adeki, nyaraki, ijaki, funyanki, hidiki, ilkanki, murmaki. Hunduma, hunduma, hunduma. Rifin sama tak kira ti kasih gababati. Hamba ku bermilik ti ti rumah si jalan. Amma cik, nak ku kena kisah toko yo rata. Uguan si jalan ta? Aku senjadi. Malu wanak kasih. Wanak kasih dah gawung barbar. Wanak kasih dah gawung. Abang murtu yo kandanya ni, abah si raya cukup ti, utun ni dua seti mureti, fulla ke dura gorein, ani yo phone ke aku batu jadis,
yola fiin kee falat amu jedhes waan inni hunduma aarsaa hunduma waan siif dhufe ofii kooti godhadheeni siin du'a si oolcha. Amma fayyadu yeroo sana jiraas sursagalee kuusaa sursagalee keessan keessa jira jeneraal Waaqoo Guutuu interviyuu gooneerra. Jeneraalummaa eenyutu isin kenneen jedheen. Eessa argattanii jeneraalummaa immoo isin immoo loltuu turtaniin maal loltuu maaliin ture yaani uummatatu naa kenne kaa. Uummata kenne. Uummata kootu naa kenne malee eewwatu naa kenna mootummaa wajjinoo diina. Diina keenyadhaati qabsoorra jirra isaan akkamitti naa kennu uummata kootu. Kanaafiyyuu jeneraal Waaqoo Guutuu jedhee uummatu badhaasi. Uummatu kenneef. Nama dibamu muddate. Kana faanaan jedhanii. Jeneraal Huseen Bunee isaanis wajjin turanii. Sagantaan idilee yoom eegale jechuudha. 85 jalqabe sagantaan idilee. Sagantaan idilee dhangaan 85 jalqabe. Kun olaalikaa. Maal jedhaa kanuma? Dhingaa moo maal? Dhingaa si yaa godhu dhangaa'edha. Dhangaa jechuu isaati. Dhangaa. Akkuma amma sila jalqabee bakka gammaddan jedhee anatu aga dhageessisee. Aga dhageessisee. Bane miti. Achumaanis immoo sagantaan beeksise. Deebitan immoo. Kontiiniti annaansariidha ta'ee. Akka ittiin jalqabee saayi tokko sana. Saayi tokkoon sana keessatti garuu waan barbaachisaa ta'e hunduma seenaadhaaf waan taa'u dhalootaaf waan taa'u. Hojjechaa turre. Qophii keenyaarraa kana keessatti keessummaa ta'uu qabna. Keessummaan keenyaarraa Dr. Girmaa Gabrasanbat dabalee jedhamu. Teessoon isaanii magaalaa Stookholm biyya Siwiidiniiti. Isaanis immoo dura taa'aa tokkummaa Oromoota Awurooppaati. Egaa as istuudiyoo keenya kanatti isaaniin affeerreerra. Waldaan tokkummaa Oromoota Awurooppaa yoom hundeeffame akkamitti hundeeffame kan jedhurraa kaasaniiti Dr. Girmaan ibsaa nu kennu. Baay'ee isin galateeffadha. Tokkummaan Oromoota Awurooppaa kan hundeeffame akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1986tti. Warra ijoollee fi ijoollee akkasumas keessumoota keenya qophii yookiin immoo ayyaana waggaa tokkoffaa abdii borii kabajuudhaaf asitti waan argamtaniif maqaa qophii kanaatiin baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Oduu siniif dhiyeessina. Oduu itti aansine immoo xalayaa sinirraa nu ga'e siniif dhiyeessina. Sagantaa keenya wajjin turtii gaarii. Daawwitus keenyaa yeroon amma xaliyoota keessan iddoo garaagaraarraa nu qaqqaban kan itti keessumsiisnudha. Keessumaa garuu yeroo sanatti xiiqeffannaan isin qabdan adda ture jedhama gaafa nu odeeffadhu xiiqiidhaan hojjenna jedhama. Maaliidha akka xiiqeffattan hojjettan kan isin gochaa ture? Uummati Oromoo carraa kan argachuusaa. Maaliif jechuun argachuun irra ture mirga keenyadha. Jechuun mirgi Oromoo hin arganne baay'eedha. Kan amma arganne kana bara sana hin arganne ture. Sooshaalizimii labsuudhaaf beeksisuudhaaf imaammata mootummaa uummati Oromoo baay'ee bal'aa waan ta'eef baay'inaan uummata Itoophiyoota keessaa guddaa waan ta'eef beeksisuudhaaf deeggarsa argachuudhaaf afaan kanaan jalqabuun murteessaa ta'ee nuyi itti fayyadamneerraa haa ta'u iyyuu malee sagalee dargii yoo ta'an iyyuu jechuun afaan keenya hojjechuun sun mataansaa afaan miidiyaa ta'uusaa hojiirra oolchu tokko lama jedhee hojiirra oolaa dhufuusaa kan agarsiisudha. Afaan Oromoo Wallaggaatti dubbatamu, Harargeetti kan dubbatamu, kan Booranaatti dubbatamu, kan Waalta'aa kan jalqabe bara sanaati. Naannoo tokko yoo ta'e warri kaan jechoota Wallaggaatti hin fayyadamneen itti fayyadamuu hin beekanii har'a garuu. Har'a waaltinni afaan Oromoo Wallagaa har'a sirriitti. Sanaaf waaltaayinuma afaan Oromootiif iyyuu TV'n afaan Oromoo sa'aa tokko turte sun iyyuu ga'ee guddaa baatee. Ga'ee guddaa hayyoota irratti affeerraa hayyooti ibsa kennuu qorattooti seenaa qorattooti afaanii achirratti ibsa kennuu maal ta'uu qabaa
kan jedhu ergaa dabarsu jechuun ummati oromoo maal barbaada nuyi miidiyaadha nuyi giddugaleessa taaneeti kan hojjennu malee eenyuyyuu dhaggeerree miti jechaa ibsa kennaa akka itti hin deemne garuu kanani galateeffadhu amma ambaasaaddariidha daggifee bulaa dhugaa dubbachuudhaafi jalqabuu keenyaaf jabaachuudhaaf baay'ee gumaacha olaanaa raawwateera jedha nan dinqisiifadhase ogummaa keenya keessan galu. Hooggantoonni yeroo sana turanii isin irratti dhiibbaan uuman turan. Yoonaattaan dhibbisaadha jalqaba irra kan nu jalqabsiise. Bo Yoonaattaan dhibbisaa turanii sana booddeedha daggifeen immoo kan bakka bu'ee na keessan gallee kanaaf jabaachuu danda'e. Wanti guddaan. Xiqqeeffatanii jechuun keessanii uummataaf quuqama qabdan irraa kaatanii akka ta'e kan naakaasaa jirtan. Keessumaayyuu immoo yeroo haalota akkanaa keessatti garuu mudannoowwan isin irraan fannifaan jiru. Waan barbaanne fa'a nuun fudhatani kana fudhaa yeroo jennu didiwu hin jira wanta akkasii kun fa'aa jira. Yeroo idiitu godhan sana Waan nuyi barbaannu akka gaazexeessaatti kan nuyi barbaannu kana yeroo jennu maal barbaachisa kun fayyadanii kan nu harkaa fashaleessanis jiru. Dhannee yoo himanne immoo dubbii hojiin immoo hin badaa. Kanaaf oobsinee ammoo dandeenyu walii galleedhuma bifa kanaan deemnaa yeroo fiildis deemnus. Waan akkasiitiin. Osoo dubbannu gaafa fiildii baanu jettan uummanni gaafa gaditti butan miira akkamiisiniif qaba garuu dhugaa. Baay'ee si dinqisiisa yeroo karaa irratti nu arkan karaa irratti nu dubbisu iddoo buufannutti dhufanii affeerraa nu wajjinaa sa'uudhaaf taa'anii baay'ee uummata keenya biraa jaalalaa fi kabajaa guddaa uummata keenya kan nu kennudha. Gara biraa mindaan keenya xinnoodha jechuun bara sanatti jechuudha. Mindaama keenyadha gara biraa wanta dabalataan nu kennaman jiru durgoon yeroo baanu birrii 12 guyyaatti akka mindaa keenya qopheessaa olaanaa qopheessaa waan akkasii kan jedhamu jira. Isa guddaadha amma 600 argadha mindaa isa guddaadha qopheessaa olaanaa kan jedhamu inni kaan immoo akkasii 500 mindaan keenya kanadha. Egaa jechuun jireenyi bara sanaa. Jireenyi bara sanaa birrii tokkoon waan baay'ee binna. Saantimaan nyaanna laaqana ittoon daakkoo. Kanaaf mindaan xiqqoo taatus jireenyi yeroo sana haalli qaala'iinsa gabaa akka ammaa waan hin taane jala baane jechaa jiru. Toofoonii itittuu wajjin hanqaaquu wajjin saantimaa 60. Ittoon daakkoo saantima 75 kitfoon birri tokkoof shilingii. Waan nyaannuuf gammannee dargaggootadha. Wanti keenya amatu egarte suuraa bara sana ani fakkaadhu. Gammannee gammadaanuma keenyadha mindaan nu jalaa xinnaates jennee wanta mormi nu hin jiru. Wanta komannu wanta gumgum nu hin jiru hojjechuu dhuba uummata keenyaafi. Carraamti kun argamuunsaayyuu nuuf gammachuu guddaadha seenaama keessatti. Tarii maal isin irraa baruu dandeenya laata nuni warri har'a jirru walitti dhufeenyis hin qabdanii gareedhaan walii wajjin hojjechuu keessatti maal isin irraa baruu dandeenya laata. Tokkummaa qabnaa kan xiyyeeffannu uummata keenya. Uummata keenyaaf maal dabarsinaa maal beekuu qaba uummata keenya seenaan uummata Oromoo maali. Uummati Oromoo maal keessa darbe gara kamitti deemuu qaba kan jedhu nuyi gaaffii keenya keessatti keessummaan nuyi waammannu hayyoota yuunivarsiitiiwwan garaagaraa irraa waammannu akka ittiin uummata fa'aa barsiisaa uummata akka barsiisan fa'aa goonaa uummati warri dhufuun waamicha goonuuf gammachuudhaan dhufanii xiiqiidhaan dhufaniiti kana ibsu yeroo isaanii wareeganii. Yeroo nama intarviiwudhaaf waamani waree sa'aatii isaa yeroo isaa wareegeeti waan ta'eefi karaa kanaatiin isa dhugaa dubbachuudhaafi uummata keenya
gamachu guddaadhaan maaliif mirga kana argachuun summataansa guddaadha yoo hafeeyyu har'a garuu waan baay'ee arganneerraa kanaafus itti deebamaa jira wanta abdii nam kotachiisu hin jiru wanta abdachiisudha kan itti deemaa jirru kanaafi har'a egaa chaanaalii mataasaa danda'e sa'aatii 24 waggaa 33 isaatti jalqabuunsa guddina televizhiniin Itoophiyaa irra ga'e agarsiisa. Kun kanuma waggaa 33 ture kan arguu kootti an baay'een gammada. Waaqayyoon hin galateeffadha. Egaa ogummaan gaazexeessummaa kuni barreessuu keessattis ga'ee guddaa isiniif ba'eera jennu. Kitaabolee meeqa barreessan hanga hammaatti? Achumaanis immoo baga gammaddan hin jedha. Hawwiin gara fiilmiitti geeddaramuudhaaf adeemsa irra jira. Isa hawwiin tarii fiilmii ta'uuf mul'ata keessan ganamaatti jedhu ta'aa deebinuuti. Keessumaa gaaffii koo jalqabaatti sona xiyyeeffattani. Dhugaa dubbachuudhaaf hojiin gaazexeessummaa hojii ogbarruu irra jira. Maaliif inni nuyi guyyaa guyyaadhaan hojjennu kun inni dookumentarii hojjennu kun. Yeroo walitti qabamu kitaaba ta'a. Gaazexeessaan ogbarruu irra jira. Ogummaa ogbarruu irra jira. Gaazexeessummaanis hin barreessaa, hin laalaa, hin barreessaa, isa barreessa kanammoo uummatatti dhiyeessa. Kanaaf carraa guddaa naa kenneera. Akkuma amma sii kaasee diraamaa kana ogummaan sun kalaqi sun jiraachuus irra jira garuu waa'ee ogbarruu baratee fi. Asoosama barreessuu hin danda'u jechuun asoosama mi'aa barreessuu hin danda'u. Kennaa uumamaa barbaachisa. Gaazexeessaan immoo ogbarruutti dhiyoo waan jiruu fi carraa qaba. Ani amma maayini hojiin koo uummata biratti akka dhiyaatuu fi gaazexeessaa ta'uun koo carraa naa kenneera. Anatu dhiyeessas hiriyoota koo dhiyeessa anatu barreessas. Naan kaffalamu kaffaltii hin qabu. Kaffaltii waan dhabeeyyuu. Yeroo dhaggeeffattoota keenya yookiin daawwattoota keenya itti gammadan bilbilaan yeroo isaan nu galateeffatan horii caala. Haamilee keenya jabeessa. Nama barreessuun kennaa koo ganamaa ta'us ogummaa kana keessa jiraachuun carraa guddaa naaf kenneera. Carraa guddaa kenneera. Maaliif gaazexeessootadha barreessaan baay'een. Barreessitoota baay'een gaazexeessootadha. Maaliif kun mataan isaa iyyuu. Kalaqii kun nu keessa waan jiruufidha gara kanatti kan dhufne. Malee ammatu ilaaltee barreessitooti baay'een gaazexeessoo turani. Achirraati gara kanatti kan dhufe isinis carraa kana qabdu yoo yaaltan. Kitaaba meeqa barreessan osoo dubbannu? Kitaaba shan hin barreesse. Shan lama immoo waliin barreessine jechuun asoosamoota gaggabaaboo goone waldaa barreessitoota Oromiyaa. Kan baasnee kitaaba lama asoogaa fi gabaaboo fi namummaa kan jedhu achi keessatti asoosamii tokko tokko hankooti. Keessumaa immoo seenaa dhugaa irratti wantoonni hundaan jiru natti fakkaata. Keessumaa carraa kanaan osoo lubbuudhaan jiranii Alii Barkiidhaa fi seenaan sin barreessitanii ergi kitaaba keessan sun barreeffame. Alii Barkii waan baay'ee dubbifamuu eegalee miidiyaan barbaadu eegalee san miira akkamii isin dhagahama? Kunoo kana laa gaazexeessaan amma haqaaf dhaabbachuu kan qabu kan warra irraanfataman kan yaadachiisu gaazexeessaadha. Laa kanallee namoonni biyyaaf wareegama guddaa baasanii irraanfataman baay'ee jiru. Kanammoo gaazexeessaan bira ga'uu irra jira. Alii Barkii kan hin argeen bara 1972 reediyoo Harareeroon ture. Jeneraal Damisee Bultoo Warquu Chararnat kan jedhaman fa'aa wajjin lola waraana Somaalee yeroo lammaffaa dhufte Somaaleen dhufte waliin deemeera dirree waraanaa sana. Dirree waraanaa Qabri Dahaar achi ture Alii Barkiin Qabri Dahaariin ture. Jeneraal Damiseen maal jedhanii ilaa inni kun goota badhaasa guddaa pirezidaantii keenyarraa kan badhaafame. Ajajaa 50 Alii Barkii jedhama gaafadhu reediyoodhaan dabarsi. Isiniin jedhan. Isaantu wal na barsiise.
Lini rachit tenar gede, rachit interview gafade, radio hararin dabarse, baratur bahatami lama tecura kura segal tur bahatami lama. Sana bodde kumala maafi jatimo, nama tu jira aliberkin lafan jurum bekun turen, ega sana. Jira anjaran esen lagat afo, barakasi eka sakat jumar entre, esenye gafade bilibila sar gade, ake, manasa. Lagat afo saden ekka ada mual dah kau tahu lah sana kisah jera ta, acara ke acuti isaga fadde tapi rawarabe debars, kitaban beraku malam maafi sade titi matansis. Irga matan fami bodde, namni kau kisah jera ada ni ti, television, radio nuri afan amara, wamani acuti suwa mama, durar es sabu teh insan beka mutur. Gafa ayana, gafa gotumma, gafa guyan jifanova, namni sawa manjurture. Sana bodde wa mumun fejal kabe, sana bodde namni gumacho gochutkani, gargarutkani. Hoji mo jetan kesa, mirad das nifka bacho. Bye, nama iba me, nama ramfata me, biyaf, oreka bogudda, romof miti. Biyaf. Biyaf, Ethiopia rafi. Ramah kanani mama semua kanani ibsubar baru, mama suba cisubar baru. Acerat lekah sehera, kitab awi kena ayam aku amale, YouTube faratti senestajuru, kan senestajuran juru, kuni sehera alada, mirga ko mirgbar resicah sehera, egamara kan juru, kun seherangga apa cisa warraka gorang kun, seherang kan nama apa cisa neti fakatehi, juru amma kena senestubri tiargatu, kara kena goce sani kana ra akka of kusatan. Eh, amsa kunda bersa. Saya nak kagudan karena semua karaseras demir. Karaseras himat dera. Karena ini karaserawan tevi kesenggalu. Seran wan nama gawat cisufi. Warrikan ayada nille. Kita baca jualan jalan tani fi untuk tu kasih tu bisa senesa. Yuti birat. Yuramah karena awal media nawasa wan tu wan tevi. Gocha karena raa kau fikusatan isinille. Isinille. Kun gufu gudina, ogbaru afan oromoti. Karena wante fi asarat tille ojeda. Malif kalak amatasani basu abu male. Karena nemni bra mirga beresicha tuun egin sanu jitan kun sera ala wante fi safur oromor anisi. Adamale da kanaf kanara kof kusatan sera kan sanga pachis tausa sinille. Yerosa ganta kesan arti ratti. Karena ibu susun rejeraya rejerun senipis. Mulfada, eh kalau semua, duguma arti orang mu agudus ni ojelami, undum tu walcina dapat he, walgergaru kaba. Karena afgamato koni, hamile barisa sana wantu ojecun kamu, karena afakadam saat ini nisa sumanjena fundratiswani ratu ojetamu kabuda. Tumuratiga channelin, afan orang mu saadi demi afurte. Kalesa ka umsike sa malfa kata ogumma kana kisatimu malfa yedam tani kanjaru gama barresu kisaliti ufneti kanjaru umarati dawato ta kopi kanati fisatau kami imi ilala tundumtu chanali kana kamitin utubachu kaba kanjaru amsan ufda barsati agolamnu ega dawato ti fila gipato ta kenya ega kuncharra gudara mas saati didame afurta unsa kanaf koda fula chuk abdusinisi hayyoti Ogi yuti gara-gara malif kun umat Kenya kani berum saskenu kani bacaan sisu satu kan walau magelati bekumsa odefanu umat romor afwan tevi senis koda frada dawatoti dagipatoti wan tahir atas tiguta kuna guta mujicuran kek asyok abatan kerabil bila harra beram mayar jira mobile ida durille Selki sa nanu ni dah, poster anergama, hara garu, dagi akhirat sekandi akhirat dah kani komunikasi ni, walaupun nanti ni tahu, kanaf, isnis koda frat dah, jabesa, isnis jabat dah, ummatiwan senra ego, wamba eda, saati digdemi afran kun, serit, ummatas bacaan nasi se, ummatas oleh fano kene, ummatas bersi se. Buat agudah kebu sufi, tu kumma ke senjim stani, malah tu jecuk amna malt foyok abah kanjerus, nama segah fatani,
مال فوي سنوجتني كيس متوام تني مال تفوي يوك أبا مال تتدبل موك أبا وقع وقع الآن سكان ثالث برستان كنا كيس ربي ثاني لارو سكان ثان تكو تكو كان يروق أبا بدوجرا كان إيرا مجرا كان يرو إيرا تروس جرا مال مال جون يرو جنس دي ممبر باتشسارا كراو متا كرامو تماس ولد فدو ومتاوتا قدوتيس نغانا كبو ومتي فومتي مو ديناميتي ومتي ومتا في ديناميتي ور سياسة سياسة نتاني سياسة ومتا ولد تبوسو راتي أكوف قصتان ومتي نغانا ولينا كجراتو سباب سبب الموت اتيوبيا ولينا وجراتي بيجي كنون دمكينيا غا كان رت سغنتا كوجتو نغا كمبوسو كان جلالة أم كان جلالة جبسو سكنتا كسيفة كانوا جتشو كاي فتني جمع قوتني كان رتت قوتني أكا هجتن أملي بقى جمعني سنس بقى جمدن ساعتي دي دمية فرتونسا كنت أرومودا كان أفقا وانا فرتاني بس قلتوما أنا سيوا كيوم رجنا كنّي سو قصة دبي صديقة ناسو راف. شرّوانا كنّي واقعية نسنجلة تيفدا سنسوان كواج دارينا وامتنيف سنجلة تيفدا فياتا لو توت كي نسوان ندي واتنيف قلتوما. فدا قلتوما كان تعلو واقعية عمري ديرا كسنيف كنّو أويكي يا قدادا كانف الفدا قلتوما عمري أراجي سام يواك نسنيف كنّو جن. آمين فياتا. كابجم توتا داوتو تكينيا غاز تيساف باريسا اسايياس هوردوفا ايغا تشانالين اي تي في افانو رومو اي بي فاموسا سبابي فچوراني ور ايغلن غاز تيسوتا شانن كيسا توكوتراني كاناف اسانين سينادو دوبت ديبيني وامباي اوديفاني ايغا حالك سيكي سدربيتي تيليفزيون توبيا ساعتي توكوسوني اما ساعتي ديمي فور شاناليتي اكاسوما سامو اكوما بيي كينيا كيساتيو اي تي في افان روموتين بابلاتيتي كانجرو كانا فورا بورا نوغودي ربي امسمو ورا بورا ساعتي ديمي فور شانالي تانكيسا كوبريشن برودكاستينغ سوبيا اسا توكودا اودي فنون كينيا كانا فكاتا نفلتاني واندا فتاليف كودا اسنغلاتي فنا ورابلا ديبانا